Nagaan siniif haa ta'u hordoftoota Amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii jirtu. Anaa jiraata hordoftoota koo baga jiraattanii siniin jedhaa nagaa keessanii jirtu. Baga jiraattanii egaa warri hordoftoota Amboo YouTube amma yoonaatti hin ta'ini subscribe godhuudhaan hordoftoota Amboo YouTube itti dabalamaan siniin jedha hordoftoota keenya ta'an siniin jedha. Warri immoo amma yoonaa subscribe naa godhaa jirtanii galatoomaan siniin jedha hordoftoota koo galatoomaan siniin jedha galanni keessan bilisummaa haa ta'uu siniin jedha baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabaja galatoomaa hedduusaa galatoomaan siniin jedha akkasuma immoo hordoftoota kiyya laaltanii inni isinaati laayikii godhaan siniin jedha hordoftoota kiyya laayik sheer godhaadha. Amaanaadha laayik sheer godhaan siniin jedha. Egaa qaxaleen keessan kun isiniif haa guddattu siniin jedha. Isinumaaf guddatti waan ta'eef Oromoo koo siniin jedha. Egaa namni afaan kana dhaga'u Oromoodhuma waan ta'eefan Oromoo koo siniin jedha jechuudha. Egaa har'ammoo maalluu fiddee dhuftee jechuun keessaniin oolu. Egaa qaxaleen keessan wanni nan isinii fidee dhufe Sumayyaadha jechuudha. Egaa Sumayyaan sharriin dadhabdu jechuudha Sumayyaani. Egaa Sumayyaan sharriidha tokkoffaadha sharriin dadhabdu. Sumayyaan sinii fidee dhufe jechuudha. Sumayyaa akkamittiin sinii fidee dhufe yoo jettanii egaa har'aa goddanyaa ishii wayitiif mucayyoo goddanyaa ishiitiif yuutuubii bantee jirti jechuudha. Sumayyaan yuutuubii bantee kenniteefii jirti jechuudha. Egaa kanattaan suudhaanii maal goote Sumayyaan yoo jettanii musaafara fakkaadhaatii musaafira nama gara biraatti deemu nama biyya biraa deemu fakkaadhaatii dhaqaatii mana Sayidiinii maallaqa gaafadhaa jetteen jechuudha. Gaa jettee jennaanii amma mucayyoon ishiin akkana ittiin goddanyittiin ishii maaliif Sumayyaa akkana goonaa yoo nuti akkana goone Sayidoon nutti hin qabamuuyyii jetteen jechuudha. Jennaanii lakkii ani waanan akkana godhuu fi Sayidootti araaramuun barbaada jedheetanii Sayidootti ol seenee dhiifama Sayidoon gaafadhaa. Isin immoo nanan Sayidoodhaan dhiifama gaafadhee in araaramtu hinduuna malee in araaramtu jedhaati isin immoo qabaana baasaayii jette jechuudha. Hordoftoota kiyya isin immoo qabaana baasaa jette jechuudha. Isin ati araaramuun barbaaddu taanaanii araaramuu barbaadda taanaanii abbaa ilmoo keetiitti dhiifama godhuu barbaadda taanaanii nuti kan maalii jidduu keessan gallee akkana sin goonaa jetteen jechuudha mucayyooni. Jennaanii ishiin immoo ani araaramuu barbaadee miti biraan kee irratti dalaguu barbaadeetanii yuutuubiin kee akkasiif laalamuu barbaadeetanii jette jechuudha. Hordoftoota kiyya jennaanii mucayyoon immoo Sayidoonii maali gaama Sayidoon nutti hin qabamuu Sayidoonii waan barbaade yoo ta'e abbaa ilmaan keetiiti jetteen jechuu jennaan haa jette Sumayyaani isa caccamaallaqame kan isa maal ta'e kana isa caccamaallaqame kana afaan Amaariffa isiniif hin beeku Amaariffaan sila isiniif hima Oromoo kooyi Amaariffa hin beeku. Isa camaallaqame kan isa akkana ta'e kana maalan godhaani jette jechuudha Sumayyaani. Jennaanii lakkii abbaa ilmoo keetiiti. Kanaafiyyuu nuti immoo amma innaa akkana goone innaa viidiyoo kana keessattuu nu argee nutti qabamaa Sayidoon nutti dallanaa nutti qabamaa jette jechuudha. Ishiin raasuu guddaa yoo qabame soo maal ta'es jettee akkasitti gaa hordoftoota kiyya musaafira gootee nama karaa deemu gootetti ammallee biraankii ishiitti fufaa jirti. Sayid irraa garaa kutataan jirtu. Sayid jalaa hafaan jirtu. Jireenyuma Sayid balleessuudhaaf Sayid jala deemaa jirti jechuudha. Egaa Sayidiin jalaa hafaan jirtu jechuudha Sumayyaani. Egaa kanaa mannaa asumaanii Sumayyaan egaa Oromiffa hoo dubbachuu baattes gaa in dhageessi jaartii mucaa keenyaati. Asumaanii waan dhaamsinsii dhaamuu Sumayyiyyee ati dhaamsinan isii dhaamu maali kana mannaa yoo jaalatte abbaa manaa kee kana hin jaalatta hoo ta'e maaliif yoo ati abbaa manaa kee kanatti deebite
Abbaa manaa kee iraarsuurraa kan inni fuudhe jalatti hin jaalattu inni iraarsita kunoo akkana goota. Abbaa manaa kee kana iraarsuurra, abbaa manaa kee kana rakkisuurra, abbaa manaa kee kana jireenya tadheessuurra edda barbaadde edda fedhii abbaa manaa keetii qabaatte edda jaalala isaa qabaatte abbaa ilmoo keetiiti waan ta'eef edda jaalala isaa qabaatte maali waliin jiraatte maaltu bada? Maaltu badaa jira? Kanaaf amma yoomiitti akkana biraan kiidhe gootaa, amma yoomiitti jala qottaa, amma yoomiitti mana isaa dhaqxaa, amma yoomiitti musaafira fakkaattee nama karaa deemu nama beela'e nama dheebote bishaan harkaa dhume midhaan harkaa dhume birriin harkaa dhume fakkaattee amma yoomiitti mana Sa'iidoorra jooraa hafta obboleetti kiyya yoo araaramtee ilmaan kee guddifattee amantaan akka amantaa islaamaatti shariyaan fureeyyama. Okay, ati immoo islaama. Kanaafiyyuu edda immoo amantaa islaamummaa fudhattee waan islaamummaan illee jettu kabajuun dirqama keeti. Maaliif olii gadi labdaa? Sumayyiyyee, nigistiyyee, qaalii kiyya deebi'iif kaa Sa'iidoo keetiif deebi'iiti. Of tasgabbeessiitii tasgabbiidhaan jiraadhu kaa. Maaliif akkana goodaa keessa labuun si barbaachisa? Ni jaalattawoo kuffiyyaa isa kana keessa guutuu isa kana keessa akkanatti kana keessa lixxee Sa'iidoon dhokattee akkanatti deemuurraa rakkinuma Sa'iidootiif akkanatti kana keewwattee dhokattee niqaaballee kan keewwattee mala meeqarratti dalaguurraa maali yoo deebite abbaa ilmoo keetiiti? Abbaa mucaa keetii abbaa ijoollee keetiiti? Yoo deebitee nagaadhaan hoo jiraatte maalii? Ganaa kan dubartoota illee xaaxaa keessa illee dubartoota hiriyoota keellee xaaxaa keessa galchuuf deemta jechuudha. Hiriyoonni kee kun guyyaa tokkottuu qabamanii guyyaa baay'ee of kaltee guyyaa baay'ee daba gootee guyyaa baay'ee balleessitee of kaltee guyyaa tokkotti qabamtee hiriyoota keellee xaaxaa keessa galchite ofii keetiillee xaaxaa keessa galuuf deemta jechuudha. Cubbuun gaafa baay'ate ofii isaatiif nama gana waan ta'eef jechuudha. Kanaaf akkasiin jedha Sumayyaa keenya. Cubbuun gaafa baay'ate hordoftoota kiyyaa Sumayyaa qofa otoo hin taane namni namarratti daba yaadu, namni namarratti daba yaadu, namni namarratti gantummaa yaadu, namni namarratti tonkolii yaadu guyyaa baay'ee isaa yoo darbe guyyaa tokko rabbiin isa gana jechuudha. Guyyaa tokko ganama, guyyaa tokko qabama jechuudha. Kanaafi guyyaa tokko tawaarradamuun dhufa, guyyaa tokko qabamuun dhufa, guyyaa tokko salphachuun dhufa jechuudha. Kanaafi namni tokko bara baay'ee isaa hoo namatti gifii godhe, bara baay'ee isaa hoo waan namarratti hojjete, bara baay'ee hoo nama gane, bara baay'ee hoo nama baddale guyyaa tokko immoo rabbiin guyyaa tokko doonii isaan garagalcha jechuudha. Kanaafi ani dhaamsan akka hordoftuu Sumayyaa tokkotti, akka jaalattuu Sumayyaa tokko ofii Sa'iidoo tokkotti wanti nan dhaamuuf tokko ani hordoftuu isaaniiti wanni nan dhaamuuf tokko dhiisi sigaa baqa. Sigaa gara waggaa lamaati. Sigaa amma yoomiitti baqa. Amma yoomiitti. Sigaa baqa. Amma yoomiitti kana goota. Amma yoomiitti sharrii goota. Amma yoomiitti baqa. Amma yoomiitti. Amma yoomiitti kana goote itti fufta. Dhiisii abbaa ilmoo keetii faana jiraadhuun siin jedha. Asumaan gaa warri hordoftoota Sumayyaa taatanii egaa barreessaa fi Sumayyaadhaan siniin jedha. Hordoftoota amboo YouTube warri taatanii akkasuma gaa Sumayyaa fi Sa'iidoo jalaan dhabamtan jedhee yaada. Koomentii barreessaa yaada keessan anaaf illee naa ibsaa jechoota koo keessattuu rakkoon jira.